ಕಾನಾದಿ ಮತ್ತು ಮಂಗುದು ಮುದ್ದೇಶದ ಕೊಡಿ ನಾನೋದವ ತೋಲ್ಚಿ ಪೋಗಿ ಕಿತಿರೇಸಿ ಕೂಲ ಇದ್ದು ಬೋನ್ಸಿ ಕರ್ಮ ಉಪವಾಸಿ ಅದಾದೆ ಮುಳಿಸಿ
wanni ati hin irraanfanne yaada tumaar dhugaadha sirba jaalalaa kaniin an sirbu hunda sirba siyaasaatti hiikuudhaan hooggantoonni mootummaa habashaa tarkaan fi daangaan qabne narratti fudhachaadha turan keessumattuu sirba wahiinsi dhaammadhaa allaattii naggorii dhaamsa fiyyaas fuudhee samiirraan bararii galamsoo fi abroo ciroo gubbaas marii salaama naajiin bareedduu carcareen sirba jugurratti gurawa walgarraa bakka jugusan isaan warri mirga ummata oromoodhaa falmatu haratti bahanii otoobisa tokko kadeemu irratti tarkaanfii fudhatanii akkasitti booreessituu keessaatii fi weerarsituu alaa walqunnamsiifta jechuudhaan naqabanii qalaa dhambaa bakka ja'amu mana dachii jalaatitti na hidhanii jechuudha ji'a 11 harar mana hidhaa lafa jalaati. Maali sirbi sun dhuguma waa qaba moo numa shakka? Akka sirbaatitti sirbi humaata kanneen qabu ani naannoo oromoonni jiran galatoonfachuudhaa fi hariiroo ummanni oromoodhaan walqunnamtii walii wajji jireenya keessatti qabu ibsumaafiin maqaa aanootaa tuttuqee sirbee sirbi sirba jaalalaati ammaahu bakka jirtama. Gaba lurra gori, waayee si koreedu na kootumba.
ganari. Latina Kuri, Nam Sahi Asuni Samir Nambara, Alam Sopate Sajiro Kupas Mari, Salaman Najim Paritu Jarja, Salaman Najim Paritu Mara, Salaman Najim Paritu Jarja, Salaman Najim Paritu Jarja.
Thank you.
Dumne dumne barun te mata.